warra nuhiif jecha mana owwaa bahee bosona jiraatu kan lubbuu takkitti anaaf sihiif laatu kan dantaa isaa dhiisee kan keenyaaf dhaabbatu homtuu san madaalu isatti hin dhihaatu leenci sabaaf lolu waboon haa jiraatu. Aduu fi diila roobaaf bona keessa guyyaa saafaa ta'us halkan walakkeessa waboon gad hin taa'u diina barbadeessa. Kophee fi xusqullaa uffannaas yoo dhabuu argannaanis nyaatee yoo dhabes agabuu ciniinnatee lola rakkina yerootiif kaayyoorraan daddabu. Yoo argate nyaatee dhabus mudhii hidhatee qabsoo godhaa jira leenci kokkutatee kan isa jibbuufis kan isa jaalatu lubbuu takkitti isaa walqixa kan laatu. Isin warra dhugaati qabsaa'ota haqaa warra safuu beeku kan eeggatu maqaa warra tole hin jenne bubbuhannaa raqaa. Baganuuf jiraattan ijoollee aabboof aayyoo daandiin keessan qajeelaadha isin warra kaayyoo. Daandii laggasaa wagii isintu itti cichee galata aabaa'oo kan waboo nuuf dhalche. Fiixa geenye jirra xumura gabrummaa waboo waliin dhaabbachuu yeroon isaa amma. Jabaadhaa Oromoo bakka jirtan maraa waan qabdan hiixadhaa waboo koo deeggara. Halagaan gaaf kolfaa rakkinaa fifirri karaa waboo qofa daandiin haqaaf sirri waboo nuuf jabeessaa dargaggoof shamarri. Waboo jabeessinaan diinni nurraa kufaa bilisummaa feenus yoosuma nuuf dhufa hin taa'inaa namuu qabsoo itti fufa. Asumattiin dhaaba kunumti nuu gaha bilisummaa sabaan Oromoon milkaaha. Waboo jabeessa.